bakki jarri galu sanis achi kun nochool sanila dubbiin keessattuu ibsaa abdii maamee faanatti jira masarat dabalatee lafee okkotee tanqarte taatee namo akkabi faatihaali saati saddaa qorachuun jabeenya gaariidhaa fi badaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jettu daawwattoota hordoftoota numaaf miidiyaa dhageetti jira bakka ijoolleen bakka jirtu sanillee jala baatee mana keenyallee milkiidhaan xumurannee jirra. Isa fuuldura waliin deemaa jirra. Inshallah du'aa nu godhaa isiniin jaa ammaan tana deebiisarraan jira. Egaa waan keenya waan nama dhibaate akkasii jumaa mubaarak isiniin jenna. Baga walitti deebinee isiniin jenna kan nagummaa jirtanii daawwattootaaf hordoftoota numaaf miidiyaa ammallee gamuma san deemaa jirra. Inshallah isin rabbiitii waan jira hundumaahuu kan walumaan hubannu ta'a waan isiniin jechuu barbaadu dubbiin lafee okkotee dangartee taa'aa jirti jechuu dubbiin lafa tanaa dubbiin keessattuu ibsaa abdii maamee faanatti jira masarat dabalatee lafee okkotee tanqarte taatee yoo walumaan guuranii isaan hunda ukkaamsan malee akki godhan waan jiru namni kana beekugaa ni beekaa kana hin beekne waan jennuun hin qabnu nu iddoo tanatti rakkachaa jirra. Yeroo takka takka waanuma kana maatu siin gahee akka nam tokkotti naan jetti lubbuun tiyya. Bas garaan sin dandahu garaan na dadhabetti seene ummataas harkadhe waliin mari'adhe marii xumuranne irra bobbaanii bakka isaan jiranii guuruu qofaa wanni jiru yeroo baanee achi geenyullee ni dhabne kan mana ibsaallee hedduun beenyu gaggaafanne ammaas namoonni gaggaafataa jiran irra ga'uudhaaf yeroo isaan irra gaanitti immoo dhanyee achi fuudhuuf nu qophiidha jennaa. Akka biraa akkamiin nagumaa jirtanii jajjabaattu isiniin jaa mee du'aa nu godhaa waan kanarratti waa yaada qabdan hundumaa isinis waan qabdan egaa nuuf kennu qabdanii nama dhibti waan nama dhibaatii waan nama dhibaa kan nama dhibaa lafti nuti jirru tunis waa lafaa miti. Akkasi waan baay'ee jira jechuudha. Waan baay'ee jira. Ammaas taa'uu dadhabne rafuus dadhabne deeminsumarra jira jechuudha. Deeminsaas deeminsa milkii rabbi haa godhu. Akkasii yaa namaaf ammas sanumaaf hin deemu jira dhimma saniif hin deemu jira. Waan irra geenya kan isin beeksisu ta'an hordofaa. Bakki jarri galu sanis achi kun nochool sanila. Chool sanii
amma osoo isaan bira hin dhaqne bakkiin dhaquu jirtii jechuudha osoo isaan bira hin dhaqne. Dhiifama bakka biroo goreetiin eegasii isaan bira dhaqaa achittiin deemu jira. Ammaas nu hordofa. Rabbi haa tolchu warra dafee xumuru rabbi nu haa godhu. Akkasii. Amat jadi ada sini. Wah malah sih kau tadi. Masih jam berpatu.